Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Walitti qabama keenya hin dhiisnu. Ergaa qulqulluu Phaawulos saba Ibrootaaf erge boqonnaa 10 lakkoofsa 25. Waldaa duukaa bootaa wiirtuu biyya alaatti wiirtuun Jarman waggaa 2 dura kan hundeeffame yoo ta'u, obboleewwan kiristaanaa gaaddisa waldaa duukaa bootaa jalatti walitti qabamuun sagalee Waaqayyoo waliin barachaa xoofoo haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamis waliin dhugaa tajaajilamaas jiru. wiirtuu isaanii kana caalmaatti jabeessanii tajaajila isaanii cimsuuf akkasumas haala waliigalaa kaayyoo mul'ataa fi dambii ittiin bulmaata waldichaa irratti hubannoo gahaa argachuuf keessummaa kabajaa wiirtuu muummeerraa as biyya Jarmanitti affeeruun sagantaa marii addaa qopheessinee jirra. Sagantaa addaa qopheessan kana irrattis dubbiin sagalee Waaqayyoo ni lallabamaa, faaruuf ililleen Waaqayyoo ni galateeffama. Barreessaa kitaabolee hafuuraa fi hundeessitoota waldaa duukaa bootaa keessaa tokko kan ta'an Daaqon Dr. Nahimii Fayyisaa kaayyoo fi mul'ata waldichaa akkasumas kallattii tajaajila gara fuulduraa irratti hubannoo ga'aa miseensotaaf ni laatu. Maarree miseensonni keenya biyya Jarman jirtan kanneen miseensa ta'uun nu waliin tajaajilamuuf fedha qabdan gaafa guyyaa 29 ji'a 8ffaa bara 2026 waaree booda sa'a 12 irraa eegan. Teessoon keenya Schwarz Airline Weg 57 65 93 3 Frankfurt am Main. Waldaa duukaa bootaa wiirtuu biyya alaatti waldaa duukaa bootaa wiirtuu biyya Jarman. Ofumaa miti nu waamuukee booddeen deebinuu murtoofneerraa. Ofumaa miti nu waamuukee arjaa ta'uu kee subanneerraa. Ofumaa miti nu waamuukee samii samiirraa gad buukee.